yoo ati if kabajje namni si kabaja. Inuma namatti hin bilbilin yeroo takkaa ol yoo harkee si deebisu baate hamma fedhe si bira jabaallee ta'u. Miiseejii hedduu sitti hin barreessin. Eessa jirta? Maali baddee bar? Maaf na jalaan kaafne? Eessa badde? Marraa takkatti bilbili haasuu baannaan dhiisi. Nama fuula siin kan hin hojii naasaa'in. Namni akkanaa si tuffachuu jiraa inuma hojii haasoo ta'ee hin xiqqeessin. Silaa nama akka keeti si kabaju ta'e yeroo sitti dubbisu waan dhabu. Silaa bakka sii qabaate biizii hin godhu. Nama si duraa dhokochuu barbaadu tokko inuma hin barbaadin. Silaa dhokochuun feene siif hima ture. Cal sitti hin jiru. Kabajaa tanteetiif jii. Laala na dhagahi. Nama bakka siin qabneef. Abbaa fedhe haa ta'u inuma if gadi hin qabin. Hamma feete maaf hin jaalanne. Hin haadhatin haa jaalli irraa qabaattu. Sareen tahin.